Bakka gartee qabriin isaa faanti kan banne qabriin abaluu san jeeni keenya san asii je'ee bakka akka arkuu dandeenyuuf bara san keessatti gatii kafale. Boodaas waan hin kaasuun qaba. Kun waan xiqqaadha jennee hin fudhannu. Garuu reefu akka komiitti warri godinaas bulchaa ture ittiin muufadhee je. Ani immoo afooyinaa lillaa ji'inii siin jechuu barbaada. Sababni isaa sababni isaa baraat deemaan gadaat deemaan namni gaafa sirna qabu waa hundaa irraa bareeda. Yoo uffate irraa bareeda, yoo dhukkubsate illee irraa bareeda. Namni gaafa sirna hin qabne, gaafa bilisummaa hin qabne, uffatuus akka qullaatti uffanni isa hanqata. Hamilee kana dhabe duratti gaafa wayyaaneedhaa san ni beeytanii, warri aangoo qabu gurguddaan osoo tattaa'uti waardiyaan warra sanii ni beeytan, keessattuu warri Harargeedhaa. Kontiroobaandii ture bakki wanni guddoon gaafa san sochiin diinagdeedhaa. Haawwan keenya feestaalaan meeshaa dabarfachuu bakka hin dandeenyetti warri kaan waardiyaan isaanii guddaan isaanii achi jira, barri inni san uumamuu isaatu hin beeku. Garuu keellaa kana waa jennaan durumaa banan. Gaafa san wanni san fide namichi san jabaa ta'e osoo hin taane, jabinni gadaa wajjin, jabinni sirnaa wajjin, bareedinillee, mul'annillee, beekumsillee. Tanaaf bara san keessatti osoo sodaa tokko malee quuqamee Oromoon akka har'aa kana bittinnooytee gabrummaa jalan turtu. Waggaa muraasa booda bilisoomneeti akka guyyaa har'aa kanatti magaalaa Finfinnee handhuura naannoo keenyaatti waliigallee waa'ee jeena keenyaa kana mari'annaan ijji halaala waa arguu dandeessu. Gatii hunda kafalanii arra faanti isaanii kan banne, qabriin isaanii bakka mul'achuu dandeessutti akka dhaabbatan warri godhan, seenaan isinii haa kafaltu. Nuti waan isinii kafallu hin qabnu. Seenaan isin haa yaadattu, bilisummaan teessanii jechuudhaan barbaada. Galataan qaba. Galanni ani qabu kun galata lammiiti, galata sabaati, galata warraati. Har'a sadarkaa kanatti akka walitti qabamnee, hayyoota hedduu qabna, warra beekumsa qaban hedduudha qabna, warra hamileedhaan fuula duratti dhaloota boruu kanaaf waa gumaachuu qaban lakkoo isaan himameen hin dhumne qabna. Kuni akka fiixa bahuuf qaamni gargaaraa turan akkuma reefu asii mogga'etti Sooreys Juneydii, Yaadataa Juneydii, maqaa kana nu hundinuu fudhannee jirra jeetiin amanaa. Inninis ol ka'ee fudhachuu isaa nu agarsiisutu irra jiraata jeetiin amana. Galatoom, galatoom. Har'a booda mogga'ee jira jechuudha. Akka paartiitti osoo hin taane akka sabaan moggaafne. Booda dubbii biraa jalan fidinaa. Booda dubbii biraa jalan fidinaa jechuu barbaadeeti. Kalee qabsoo kasiisan ibidda qabsiisanii qaanqee bilisummaadhaa qabsiisan san arra fiixaan baafnee jirra. Fiixaan baasuun bilisummaa jechuun afaaniin qofa dubbachuudhaa miti. Abbaa sirnaa ta'uun akka kaleessa waa alaa dubbatan san qofan taatu. Namni gaafa warraa wajjin haadha abbaa wajji galuu fi gaafa gartee maqoochi bahe, gaafa goojoochi bahe, gaafa haaloo dhaanii fiichi bahe, itti gaafatamummaan tun wal qixaa miti. Nuti warra achi bahe sani. Wanni hundi itti gaafatamummaa keenya jala jirti. Nuti ambaasaaddara uummata kanaati jenneeti amanna. Kanaaf waan hanqattees akkuma dhiiga ilkaanii reefu ja'an san garii liqimsaa garii tufaa malee akkuma kalee halaalaa dubbannu san qofa waan hin taaneef, gaafatti siqan dubbiin akkasii miti waan taateef, har'a keessattuu dhaloonni qubeedhaa warri amaanaa kana fudhannee fuula dura tarkaanfachiisuudhaaf qabsaawaa jirru hundinuu faanta Sooreysa Jaarraa Abbaa Gadaa san faana bu'uudhaan, amaanaa fudhachuudhaan, ammaas gabrummaa faarsuu osoo hin taane waa'ee bilisummaa faarsuu, waa'ee bilisummaa dubbachuun barbaachisaadha. Sooreysi Jaarraa Abbaa Gadaa jecha tokko ja'anii jecha sadiin harkadhe. Nama guddaa tokko biraanis niin ga'e. Jechi san maal ja'a? Duratti akkuma hundinuu beeynu Harargeetti ammallee bakka takka takka ni jirti jeetiin amanaa, ati maali yoo jaaniin ani Islaama jaa malee ani Oromoodha jechuun tuni. Akkasumaami? Ee, ati Islaamaa, amantii teeti Islaamaa, garuu sabni kee Oromoodha jedhanii itti himuudhaaf abbaan kiyya faanii yaadadha. Haakimaa nama wallaanaa eega wallaanee fixe booda, "Maallaqa sirraan fudhadhu, deemii nama 10n ati Oromoodha jii himii," jedhanii warra akkasii waliin himaa turan. Akkasi himaniiti Oromummaa tana dammeeysan. Eega tana godhan booda, ati Oromoodha, sabni kee Islaamaa, sabni kee Oromoodha, amantiin tee Islaamaa, garuu gabrummaa jala jirtaa tana himuudhaaf hanga gartee Oromoodhaa dammeeysan san yeroo dheertuu irraa fudhatte. Duuba san booda soreessii Jaarraa Abbaa Gadaa maal jedhanii? Oromoon waliif galti. Ni bilisoomtiisi. Duuba gaafa bilisoomte san wanniin ani irraa sodaadhu, wanniin irraa shakku, hanguma amma gartee ati sabni kee akkana jennee yeroo irraa fudhanne nu fudhatte. Akkasumas ammaas ati gabrummaa jala jirta jennee hangatti way waanne kana, gaafa bilisoomtees bar ati bilisoomte jechuudhaaf yeroo hangana nurraa fudhatti jee dabarfatte. Kanaafuu dhaamsi kun kalee nu dabre waan ta'e jecha, har'a ati bilisoomtee jedhanii sitti himuudhaaf yeroo dheertu san nurraa fudhachuun nurra hin jiraatu. Waa hundaa olitti abbaa sirnaa tahuun, qaanqee kalee qabate san daara jijjiiroo osoo hin taane qaanqee san qabsiifatanii ifarraa arkuun, ifa qofa osoo hin taane ibidda sanii waa bilcheeffatanii nyaachuun, hiyyummaa osoo hin taane bilisummaan kana booda diinagdee irratti harka wal qabatanii sossoo'uu. Waa'ee garaagarummaa qofa osoo hin taane waa'ee tokkummaa utubuu dubbachuu. Garaagarummaan loqodaa, garaagarummaan amantii, garaagarummaan godinaa Oromoo jidduu jiraachuun irra hin jiraatu. Maaliif jennaan, waliigalleeti bilisummaa kan arganne waan ta'eef. Keessattuu dhaloonni arraa, dhaloonni amaanaa Jaarraa Abbaa Gadaa farraa fudhanne kun, fuuldurri bal'ina tahuu qalbii teenyatti himnee, siqilee xiqqeessinee carraaqqata jabaachuu, oduu xiqqeessanii waan mul'atu, waan boru seenaan itti nu yaadattu hojjechuun waa hundaa olitti barbaachisaadha waan ta'eef, warra seenaa qofa dubbatu osoo hin taane warra seenaa dalagee dabru akka taanu amaanaa dabarfachaa, obbo Qajeelaan Mardaasaa isaan qaamaanuu soreessa Jaarraa Abbaa Gadaa faa waliin paartii tokko keessaas turan waan ta'e jecha, qaamaanis isaan beekan waan ta'e jecha, nama laalan mul'atu, ka dhaabbatu mul'atu, ka taa'u mul'atu, nama gartee Rabbi haa araaramuuf, jannata Rabbi haa qooduuf, kabajaadhaan gamana dhuftanii akka ergaa dabartan.